Hello, akkam jirtu nagaa fayyaadha. Arraantan ammoo waan addaa qabadheetiin isinii dhiyaadheetii mee kurra xiqqashunaa kannaan isiniin jedha. Namni nama fayyaduuf malee miidhuuf hin uumamne kan jedhuun qabadhee isiniif dhiyaadhee xiqqashuma na obsaa. Xinsaamu jedhama kuni yoon isarraa addaan ba'ee inni ni miidhama yookaan yoon isheerraa addaan ba'ee isheen ni miidhamti jettee jaalala akka itti hin fufne utuu beektuu jaalallee kee waliin jiraachuun kee miidhuudha malee faayidaa miti. Utuu jaalalleen kee hin beekin yeroodhaaf waliin gammaddanii gaafaan barbaadde irraa adda ba'a jettee yoo yaadde yaada sana dhiistee utuu jaalallee kee hin miidhin akka armaan gadii kanatti karaa nagaa irraa addaan ba'i. Guyyaa jaalallee keenya itti fufu hin danda'u jette murteessite utuu hin murteessin itti yaaduun akkuma jirutti ta'ee kaasii irraa adda ba'i. Yeroo irraa addaan baatu qaamaan argii irraa addaan ba'i. Tekstiidhaan yookaan bilbilaan yookaan chaatiidhaan si dhiiseera jettee itti hin himin. Yeroo irraa addaan baatu waan kana gooteef waan haalli naaf hin mijoofneef takka adda baanee ilaalla jedhee fi kan kana fakkaatan jettee sababa sobaa fi haalatti hin qabatin. Haala yerootiin wal qabsiistee hin sobin. Maaliif irraa akka addaan ba'u barbaadde sirriitti itti himi. Yeroo itti himtu utuu hin dheekkamin yookaan osoo hin lolin jechuudha. Gaaffii isheen inni yookaan si gaafatu yookaan si gaafatte hunda deebisiif. Deebiin kees ifa godhi hin dhoksin. Maaliif akka addaan baate yoomiif akkamitti akka addaan baate maaltu akka isin mudate namoota biratti haasa'in. Erga irraa addaan baate hin bilbiliniif jajjabeessuu hin dhaamin. Jaalala dhaabneerraa garuu hiriyaa gaarii sitti ta'a jettee itti hin dhiyaatin. Namni tokko wal jaalatee ka'ee wal dhiisee deebi'ee jaalallee malee hiriyaa waliif ta'uun soba. Kuni soba. Waa'ee nama irraa addaan baatee sana hiriyoota kan keetii fi warreen biraallee hammeenya yookaan rakkoo isheen dabarsite si waliin takka ammoo haala fokkotaa ishee hin haasa'in. Namatti hin himin. Nama gaarii akkasiif turte nama gaarii akkasiif ture tahiitii dubbadhuun siin ja'a. Haasa'oo kee keessatti illee hin hammeessin. Na dhaggeeffachuu keessaniif galatoomaan isiniin jedha. Chaanaala kana sabskiraayib yoo hin godhin sabskiraayib godhiin siin jedha. Galatoomaa nagayaatti.